السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت كبجم توتا في جالة تم توتا حرت توتا برسا وما الحمد لله يا نجا كوت نجا إنك يا كان جال الله كان كبجا ده بك جرت نس نجا سو إجا حرت توتا أنت يا فيديو راتنا كيساتي حالا فيسبوكين كيسان مسنجرين فيسبوك كيساني أوتوماتيكالي مسجي نما في سنيف ديبسون سنارج سيجورا fakkeen nyaaf haala peejiitiin jechuudha. Peejiin amma yoo akkas goote jechuudha ofiin automaatikaala barreeffama yoo namni fakkeen nyaaf ergaa tokko barreesseef yookiin ammoo gaafii tokko gaafate miseejii peejii irratti jechuudha haala saniin ofiin automaatikaala peejii sun deebisa jechuudha sinii galee barreeffama abbaa sun kaate irraa jechuudha. Kanaaf feesbuuk irratti haala kamiin akka akkas godhachuu dandeessan jechuudha isin argisiisa. Fakkeen nyaaf nam tokko yoo isin biizii ta'uu jira kanaafuu miseejiin baay'ee isinii barraa'u jira jechuudha isinii galee namni akka isinitti hin mufanne jecha tokko ni barreeffattu jechuudha isinii galee jecha fedha keessan jechuudha. Fakkeenyaaf biizii ta'uu jira namoonni garaagaraa namoonni hiriyootaan keessan namoonni adda addaa miseejii isinii barreessuun ni mala jechuudha. Kanaaf miseejii namni yeroo namni miseejii isinii barreessan jechuudha yoo isinillee oollaan irra hin jiraanne jechuudha ofillaan irra jiraataniituma ofiin automaatikaalaan nama isinii barreessaniif miseejii deebisa jechuudha miseenjariin keessan jechuudha isinii galee. Kanaaf haala akkasitti godhachuu dandeessan isin argisiifna na hordofaa jechuudha. Duraan dursa warroonni hagarraa YouTube chaanaalii keenya argina akkasuma warroonni YouTube chaanaalii keenya hin beekne akka YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib nu gootan kabajaan isin gaafanna. Okay, YouTube channel keenya subscribe godhuudhaaf YouTube channel keessa ni galtu yeroo haala kanaan YouTube channel keessan galtan bakka seerchi kan irratti jechuudha ni dhuftanii achi booda barsiisaa Oromoo app jettaniitti barreessitu jechuudha achi booda seerchi gootu. Okay, achi booda haala kanaan profaayilii teessanii fida jechuudha irratti kilik ni gootu. Achi booda maqaa kiyyaalatti sabiskiraayib kan jettu ni jirtu jechuudha diimatteeti irratti kadhee gootu jechuudha warroonni sabiskiraayibiin godhaniif haala kanaan diimattee dhuftiifi haala kanaan sabiskiraayib akka diimatan yeroo dhoottan haala kanaan gurraachotu jechuudha. Akkasuma gama mirgaatti wanneen takniibaatii akka notifikeeshiniin yeroo viidiyoon asirratti abdeetii ta'e yookiin asirra galakkifame isin bira gahuuf jechuudha kiliik irratti gootu oonii gootu jechuudha. Akkasuma YouTube chaanaalii saahiba kiyya Obsaa Teeknoodha akka sabiskiraayib gootan asumaan isin gaafanna. YouTube channel Obsaa Teekno argachuudhaaf Obsaa Teekno akkasitti seerchi gootu jechuudha. Kanallee hoggaa yeroo seerchi gootan haala kanaan piroofaayilii isaas ni dhufu jechuudha. Egaa irratti kiliik gootu jechuudha haala kanaan maqaa isaa jalatti sabiskiraayib kan jettu jirtu jechuudha diimatteetii irratti kiliik ni gootu. Ni gurraachetti jechuudha haala kanatti bifa kanatti akkasuma akka dafee yeroo viidiyoon sirra galakkifame kunillee viidiyoo sin bira ga'u wanni kennu kana kiliik irratti gootu jechuudha. Egaa YouTube chaanaaliin Obsaa Teeknoo dhiyeenya kana banamee kanaaf namoonni haga irratti sabiskiraayib godhan nama xiqqaadha. Kanaaf akka sabiskiraayib gootanii viidiyoo sirra jiru tokko tokkoon hordoftanii irraa baratan jechuudha. Barumsi kun isinuma faayidaa YouTube chaanaalii kana sabiskiraayib godhu jechaan ofuma faayiduudha akka sabiskiraayib gootanii. Hordoftan asumaan isin gaafanna jechuudha. Gara barumsicha irratti yeroo deebinu gara Obsaatti isin geessa. Obsaa baga nagaan dhufte. Okay, baga nagaan barsiisaa Oromoo app daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya kabajamoo akkuma barsiisaan mangistiin isiniif ibsaa ture mata dureen barumsa irraan tana qabannee isiniif dhiyaanne yeroo isin offline jirtan. Meesinjeriin feesbuuka keessanii akka ofumaaf namni isinitti yeroo barreesse ofumaaf akka deebisuuf haala peejii jechuun peejiin amma peejiin hodduun yeroo isin ergaa yookiin gaafii tokko gaafatan ofii otomaatikalii ofumaaf deebisaa jechuudha. Haala sanii barumsi irraan tana aapiidha. Aapii kana pilaayistoor keessa seentanii buufattanii pilaayistoor keessan keessa yeroo seentan aayitoo riplaay foor feesbuuk. Kan jedhu kanarratti kana inistaayil godhatanii kana gabbuufattan jechuudha. Dafee isiniif gabbuu hedduullee nyaatu. Kana erga gabbuufattan booda open jettanii seentanii achi booda haala kanatti isiniif baha next
yeroo sadii jechuun nakasti nakasti yeroo afraffaa go'it go'it kan jedhu kanarratti dhoobitanii ammallee go'it achi booda isiniif banamaa jechuun. Akkanatti banamaa erga baname booda notifikeeshinii isaa on gootanii okkee gootanii jechuudha. Kana akkuma okkee gootaniin waan irra isin geessa jechuudha. Bakka notifikeeshinii isaa irra isin geessa. Notifikeeshin aksees kajuu kana on gootanii jechuudha. Haala kanatti gisa isinii fide notifikeeshin aksees kajuu kana on gootan achi booda alloo kajuu kana irratti dhoowwitan. San booda if booda deebitanii jechuu yeroo tokkoof. Erga if booda deebitan booda haala. Haala kanatti isiniif dhufa achi booda aad bakka jiru kanarratti tuuxan bakka mallattoo iddoo kanarratti tuuxanii san booda barreeffama qopheeffattan barreeffama yeroo isin onlaayin irran jirre yeroo isin offlaayin taatan akka nama isinitti barreesseef. Dhaqu deebi'u barbaadan jechuudha isin gara jechuun barreeffama fedha isaanii jechuudha jechi gaadhimma fedhii sammuu isaanii. Amma fakkeenyaaf ani barreeffama kanaan barreeffadhee jira isinis barreeffama barbaadan jechuu yeroo namni isin yeroo offlaayin irra jirtan akka namaaf deebi'u barbaadan asitti barreessitanii jechuu nuti amma. Ani amma kana jechuu kan hin filadhee erga kana asitti barreessitan booda submit. Kajoo kanarratti tuutan achi booda kana on gootanii irraa deebitan beeksisni akkana yeroo isin dhufe bakka qalamaa kanarratti irraa tuutanii kanaaf irraa hiixan jechuudha. Asirratti ammallee barreeffama isaan barreessitanii achi booda submit gootan. Erga kana gootanii fettan booda namni yeroo meessenjeraan isinitti barreesse. Barreeffamni isin asitti barreessitan kun nama isinitti barreesseef yeroo isin onlaayin irra jirre yeroo isin offlaayin taatan barreeffamni kun ni deebi'aafii jechuudha. Mee barsiisaa mangistii amma waliin ilaalaa mee na barreessan maati? Obsaa Ahmeddiin. Jawaalaa laguuf deema. Obsaa. Obsaa Teeknoo Abba kana osii barreessi. Akkamii siif deebi'ere? Koo egaa mareef mucaajiin sibiila deef gaashi. Haga ammatti hin deebine maa? Meeshaa waan hin cheeggudha. Deebi'ee jira. Egaa hordoftoon ta'an jechuudha akkuma argatan jechuudha galatoomii ergaa keetiif amma waan toorarra hin jirreef yeroo gabaabaa keessatti laalee akka deebisu abdiin qabaa ulfaadha kaayyate jechuudha inni jechi fedhisaa akkaate jechuudha. Kanaaf isinillee jecha. Barbaadan kaasuu dandeessu jechuudha. Egaa amma akkuma argitan daayigaa kudha akka ta'ee jira jechuudha. Baadha ollaan irraa ba'ee laala akkuma argitan inni ollaan irra jiru ofiin otomaatikaal naaf deebisa jechuudha. Haala kanaan shiismu kaayyachuu dandeessu jechuudha. Ayee obsaatti fuufeeti. Daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya kabajamoo akkuma barsiisaan mangistiin isiniif ibsa kanatti kunoo amma mee waliin laalla anaa ollaan irra jira inni natti barreesse.
kanin ani barreesse san kun akkuma argaa jirtanitti deebi'ee jiraafi jechuu kanin ani roofu barreeffadhe kana turee jechuu galatuu mirgaa keetiif amma waan toora irra hin jirreef yeroo gabaabaa keessatti laallee akka deebisnu abdii qabna kan jiru kanaatu deebiseef jechuu isinis waan gartee yeroo isin ollaan irra hin jirre deebi'uu qabu feetan barreeffadhaa aappii amma isin agarsiise kanatti isiniif deebi'aa jechuu barumsi har'aaf qabannee dhiyaannee kana fakkaata. Barumsa biroo waliin hanga walitti deebinuu kanarraa asumarratti xumurra waan jettu waan irra dabaltu qabda. Hayyee hordoftoota keenya waan nu hordoftaniif galatoomaadha. Egaa aappii haalaan bareedaa ta'ee aappii haalaan namatti tolu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana laayik sheer godhuudhaan uummata Oromoo hunda biraan akka nuuf geessan kabajaan isin gaafanna. Barumsa biraatti naga walitti deebinuutti galatoomaa nu hordoftaniif. Hayyee obsa jiraadhaatu illee galatoome. Okay, nagaan nuuf tura nagaan ture.